Maraadhu atumti. Maraadhu atumti inni maraatuma koo hawwite inni jiraachuun kiyyayyuu hirriba si dhoowwite. Maali yoon maraadhe gatiinatti argattu dafqa xuruurfattee akka shimbiraa kaattee na dhaqqabuu dadhabnaan maraatuma naaf laatte. Fedhiinati qabdu anummaan maraachuu iccitii keessa kootii baasee sitti machuu sana booda kolfitee bashaggettee jiraachuu. Lakkiin maraadhu tasumaa hin raagin guyyaan jiraadhu teettee naan hin reegin. Yoon barbaade hin rafa yoon barbaade hin muka kan barbaade ijaaree kan barbaade diiga. Yoon fedhen taa'a yoon fedhen fiiga waan ta'e namaaf hin himu keessa kootiin dhiiga. Kaayoo lama baadhee gaaratti hiixadha tokko sabaaf yaada tokko ofiifan gubadha. Kana irraan immoo diinni xinnoon qabdu kan mul'ata koo sakaaluuf osoo fiigdu cabdu. Bara aduun badee samiin duumessaan marfame bara dhugaan duuba aanee somni immoo durfame. Bara yartuun mataa sitti dhaabdu beekumsa xinnoo baattee daggala keessa kaatti akka bineensaa afaan bante. Ani dafqeen bula dafqa koo xuruursee hamaaf dubbii baraa keessa kootti dhokse. Eenyu ati maa jettu aniyyuu daggala jireenya koo jibbee daggala keessa gala akkuma doolaaraa anis bulee dabala.